Tole akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota koo Oromoo viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoon yaada isiniif qabadee dhufee mammaaksota afaan Oromoodha. Mammaaksota afaan Oromoo 50 kuni kutaa tokkoffaasaadha. Kutaa lammaffaasaatti dhufa. Utuu gara viidiyoo kootti hin galiin dura warri subscribe goone subscribe gochuun, warri like gochuun, warri share goone share gochuun na hordofaa jedha. Walumaan gara viidiyoo kootti agallu. Garaacha dheedhii garaatti beeki. Midhaan warraatu bona nyaatu. Hiyyeessa boo'icha hin gorsan innuu jaalleessee naqa. Kan lafatti waliin hin taane muka waliin hin koru. Qilleensa irratti mana hin ijaaran. Dhugaan ni qallatti malee hin cittu. Osoo gubadhuun kolfa jette kaayin. Eeboo darbatanii jinfuun qabatan. Akka cabanitti nokkolan. Ni turra malee ni urra jette boombiin. Kokkolfaa nama nyaatti gonfaan. Kan jimbantu nama dhaala. Bara barri argate buqqeetu dhagaa cabsa. Harreen fe'aa barbaadde ofiin ooyidaa dhufti. Soogidda ofii jettu mi'aayinaa jettu dhagaa ta'e. Qeerransa eegeen qaban gadi hin dhiisan. Galle jette lafoon farda jala galtee. Badduu baddi malee saree ija hin dhiqan. Suuta ejjitan suuta qoreen nama waraanti. Cabaan baqaqaatti hirkate. Bara quufaa lukkuutu dhuufa. Gogaan naaf hafa jedhe waraabessi biyya san beekne dhaqee. Hiriyyaan garaa walii hin beekne malkaa ceetu maratti wal kaksiifti. Hiriyyaan garaa firaa gadheetu garaa hiru. Garbittiin gargaarsa argatte majii dhoksiti. Bitaan yaabanis mirgaan yaabanis walgeenyi kooranu. Niitiin afaan kaabarte kabaluuf jennaan afaan bante. Bara gaddaa mataa lafa godhu. Miila lama qabaataniif muka lamaan koran. Yoo hunduma isaa dubbatan garaan duwwaatti hafa jedhan. Yaa marqaa si afuufuun si liqimsuuf jedhe. Yoo soo beeknuu baa wajjin nyaanna jette sareen. Akka garaa koo jette sareen nama gararraan bishaan dhugde. Buddeena nama quubsu eelee irratti beeku. Akka abaluun sirbaan morma nama jallisa. Maqaan baduu mannaa mataa baduu wajjitti saaygoondaan ciniintee haftee. Firaan ni boonu malee firatti hin boonan. Ol kaayan malee ol kaaniif hin fuudhan. Booruun beekneen qalabu hoonshee lama. Argaa toleef goromsi hin ottoomu. Sareen namaan buluuf udaan namaa nyaatti. Kan kunooti hin argine kunnooti hin argu. Kan harree hin qabne gaangee namaa tuffata. Abbaan daadhii dhugeef ilmi afaan hin urgaa'u. Harkaan dhaabanii barbareen nama gubdi. Taakkuu dhiiftee dhundhuma deemti. Wallaalaan bishaan keessatti dheebota. Akka ija tiyyaa maaltu naaf kajeela jette sareen. Horii deegaa qilee irra dheeda. Bishaan malaan waadan.
Egaan kabajamtoota daawwattoota koo mammaaksa ani isiniif qabadhee dhufe kan kutaa tokkoffaa kana fakkaata. Kutaa lammaffaatiin hanga wal arginutti kan subscribe hin goone akka subscribe gootan, kan like hin goones akka like gootan, kan share hin goones akka share gootan kabajaan isin gaafadha. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Horaa bulaa.